abarsanii rakkoon bukamuu obsaan dabarsanii cabbii yandoobar ijaafannoo obsaa tartanii harri kaleessa irra akka caalu bartanii bu'aa ba'ii jiru hundaa dandeessanii warrarra lubbuudhaan as bira teessanii baga guyyaa har'aa nagaadhaan geessanii. Jaatanii jireerraa beelabbaara baatu bara baraarrii dhabee abdii namaa nyaatu abaarsi danoomee osoo nu rakkisu rakkinni teellaatti butee nu harkisu obsa fayyadamaa cufasaa dandeenye galata waaqatii kunnee har'a geenye osoo bu'aa ba'ii abdii keenya murree san hunda dabarree as hin geenye turre qimmiiddaa mogolee jilba nu laaffisne deemsarraa nu dhaabuuf takkaa nu laaffisne kan jalloonni yaadan tuffannee hambeenya salphaatti yaadamu warra ga'uu keenya. Bara ilmi namaa hammina siifiru waaqa uumaa malee qasittaan jiru namni akka beeku argaa kee lagata firaafi aana kee sirraatii baqata tasas hin dubbisu hiriyaa qollaanu rakkina keessatti homtuu sitti naanu osuma dhiitamtu tabba sirraa kora inni kaasi ganee gama diinaa gora nutis hamma nama keenyaa hubannee agarree rakkoo sana keessaa dhiibbannee dabarree bu'aa ba'ii jiru hundumaa dandeenye salphaatti ni dibaka dhufnee as keenya. Silas mul'ataaf kaayyoo ofii boriif godhatee dhufa obsaan bara eeggatee aannan goromsaa dhugaa jedhu warri keenya dur eeyyee dhugaa isaaniiti dhaata socho'aa gammachuutti bahu maleessia tokkoof milkaa'uun hin ta'u kabbana eeggachaa dhuftii abarsanii rakkoo dhufu kamuu obsaan dabarsanii abjuuf kaayyoo ofii ifarraa eeggachaa hunduu akka darbu sammuutti beekachaa cufa isaa bira taruun milkii dabalatu hundaaf gad jedhanii bara dabarfatu jireenya keessatti obsuu si beeksisa. Obsatu rakkoorraa gama si geessisa garuu tokko tokko gaafa gaddiif aariin daangaa isaatti cehu haalli ammaa kun wanta darbisu ufuu barumsaaf taa'ee akka mallee dubataa osoo galma isaa bahin dursee abdii kutata imala addaa kutee mul'ata isaarraa raba hawwisaa osoo hin argin karaa gubbaarra qaba beekaan immoo bu'aa ba'iin dura isaa akka jiru akeeka rakkoo dhufu kamiyyuu obsaan dabarsuu beeka osoo hamilee cabsuun beekaa tabbi yaadanuu abdii kutachiisuudhaaf gama hundaan gaadanuu kaayyoonsaa maseenee abdii qabannaan isaa itti yaadus daba formulaa rakkoo irra utaananii darban harka keessaa qaba nutis kaana bakko haala komachuu irra ofiif tolfannee haala abdii kutachuu irras akka abdii kutanneef abdii kutatu ta'a. Silas namni duubita isaatti jireenya guutuun qabu akka sadarkaa isaatti rakkoo murtaa'e qabu inni qabeenya qabu yookaan fayyaa qaba haala hojii keessattis bala dhabee rakkata kaan immoo qarshii kaan immoo fayyaa qabu qabeenya tu rakkisa waayyaa adeekan goone dhoowwee isaan keessa garuu rakkoon kee kana keessaa kan barbaadde haa ta'u mala dhabeera jettee abdii kutuun hin ta'u. Silas nutiyyuu deemsi galma gaayyoo bu'aa ba'ii baay'ata walloo biftannoo obsa nama gaafata arranni dabaa daraa si gubus keessa kee ufuuti tokkoof jettee hin dhaabin deemsa kee dhaloota koo dhaachisuuf osoo dadhabee baadhu haala sodaachifamee garaa saburii nyaadhu rakkinoota yabbuuf gufuufamaa keessaa riqichi gaarummaa milkiitti si geessa lallaafina dhuumina jinnoo qabaadhu galma ga'umsa kee ga'uudhaaf jabaadhu haalli jiruu keetii bitaa sitti galu hanqinoota uumuun tasumaa siin badu namni akka beetu sitti badus akka ilaalcha gaarii keessa sochoosin bakka haqaaf bakka kenni tulluu sobaaraasi dhugaa mucucaati harka qabiigaasi gochaa inni hojjetuun gaaris ta'e nama ilaalcha gandaatiin hin qoqqoodin nama haqatti aman inni loogii beeku oolaa bulii keetu isaadha kan eegu yoo sakkana niitee dhiphachuu baqattaa gatii gaarummaa kee waaqarraa argatta. Rakkoon irra cimee jiruu keenya goolu ilaahi abira koo rakkoon irra cimee jiruu keenya goolu oolee bula malee darbuun isaan oolu haalli ammaa kun boru darbee lufu dabaree eeggatee kan biraatu dhufa gaafa cufti yaa'ee baallee badiyya farsu bara barri jallate kan jedhanii dabarsu waa argachuu yaaddee siif ta'uu yoo dide gaarii ati eeggatte gadada yoo fide humaa miti jabaadhu abdii kutis sardama har'a rakkoo dabarse boru gaariitti argama. Namni milkaa'inaaf yaa barii daaru ufuuti koo jireenyatti daaru summii gocha hamaaf ittuu jaadeeffata ceephoo jecha namaaf obsuu waadeeffata rakkoo wata qoomus kaayyoon isaa buu ittuu yoo ammaates haamilee isaa buu dheebuun jireenya isaa kan namaarra adda burii isaa arguu dhaqqabxamata gadda daqqaa keessa taa'ee abjuusaa fiixata gammachuu ulfaa'ee bilkooma miixata jireenya eessattuu guutuu namaan ta'u wanti yaade cufti galma siif hin ga'u haala hojii keetuu dhiphinaaf siira osoo makiinaa yaaduu kophee dhabuu jira milkii irraa lafaa gar malee qaaliidha haala kan keessattuu jiraachuun gaariidha baga jiraatan galatoomaa ulfaadha.